سجارة ليه فسواهن ده بيت مجارة بقى على أنا واتك كم بيكو وي كاسا جيسا دوما رحمة ما دبت لبوتي لفيتي يا واجد ما سبيرة جرتي صح ايه جرتي برا جاستي انت ما ولا ما قفتي سنتير تري انو ها سامو نبرة جرا سامون تامني توني توني مو هذا ديرا مو هذا وادا سامو ها ديرا أنا مرة ما سيارة دي أنا دراجو جرامي بقى دمرتي جبدو جاسم دورتي كفتي آتي جبدو أنت بقى أنا تبلس أنا تبلا قويا ونو سام بلس ساكبا بقى عن سيجدي واميك أديسه أياري ميك أوفر دبرسه أبشر فتوى بزيت وقطع أقواني كثير من المبتع أما مال ويا جدارا بيسامو مال وي ولما قالوا له ولا ما ولي قالوا إسين حاجة داي سبرة جرتوان تيف كان بود أنا إستيوتا أوكي مصروف إسين دندا إني دايما إسين قدسة إسا بيتشا كان جلانتون Ina rakkoo takkan qabu gasanii beektaa namni jechuun akkaataa isin toratu isinuu innu beekeetiin isin fuudhame maal gochuu wal isin geessisu No, osoo mana ani takka illee isuma taate tuqini malee sokke isuma bicha waliin baatu waliin bashannantu garuu waan isin laa barbaadin godhaaf inni isuma bichaan tuqin Warasteka guutumaa guututti fudhattee jirta jechuudha irraa gaafa sanbata. eko ani jedhee bar masruufa isii waan abbaan manaa isii tolchuu qabu mara hin tolchaa fi barinni daa'imman illee qabaatiin guddisaa fi isuma bichaan tuqin Wajjin irra firii bichaan amma tokko yaaddu. wamaa bakka wama takka isuma waliin isuman tuqin Maamsa isaan haree isin ka wajjin hin lafne. kuni mushkila kabiiriidha abboobu meeshii lubbuu wallaahi billahi jaaladha jedhe rahmaallee ijaan isin lamaanuu hin argine ani beekaa miidiyaa mara isin beeka malee isin lamaanuu hin jaaladha raamuma tana ergaamee taakkan irraa haasoftan tan yoo tana beekama isa poosuftu wayii fi miti isii buutee ati bakka isii buutee ati rahmaa taate rahmaan immoo si taate mee maal murteessana hin akkanuma murteessa akkuma amma murteesse kana murteessa gideessa illee dandeettu akkasitti isaan nama dura si dura wal silazii ani abdii ishee ergochuu hin barbaadu kara maqallaali Kiti makkabe malee bar wannan ati sai ko kiyama si male an sheri an sheri to mal sheri sheerii beektaa taabdi erganiitii namaa fuutee bar jaalatte miti a'uuzu billah sheri jechuun bar waa wayii daddabarsa nama akka Sheerii jechuun akkasii amma mawa duba mawa biyara ay abdii wallahi waan taatu seetu bakka hin taatu habiibi yeroon kiyya ayyariin irratti hin qabin ayye amma abboodhi atillee akka shari'aatti akka sagarteetiin aadaa duriititti buli maaliif jennaa inni maali beekta bakka jaalallee jabsi qalbiin taatee tattama isee galee qoy jaalatte qoy sitti maati onnee lama qabda rahamaa jaalattoonfatee jaalatto osoo siin jedhanii eenyuun jaaladha jette jechuun kaasasanii amma akka shari'aa bidattillee sila shariyaa hin haasa'in shariyaa as keessan galchin yetinyaa muxawwaa unkillinyinnaanu sijjama dhiirri shariyaa bakki inni Lachuun yoo dubbisu bakka jedhan masaanuu san bicha waan biraa osoo gaafatanii shariyaan beektanii bara shari'aan gaafuma isa lama sadaffuu alfuudhaan wallaan raasni laafee bara subhaanallah maali beekta namni hin beekna qaba garuu shamarri hin beektu bara kalli walli abdi baqqaans ay ጊዜ kiyyanarraa gubdeenee ምንም አይመስለኝም ይህን ቤታ ኑሬ ገባ kiyyan beektaa yoo jaalala qabaatte amma tokko bilisa gaduu qabaadhe jaalala qaba garuu ani abbaa manaa kiyya akka sheer hin goone ani kakadhee jira kana dura ofii kiyyaa ofii kakadheera bilaashuma yaanii ayattee kan ayattee argatu fiigin yoo inni bakka
Guyyaa takkattiif gadi hin baatu ka abdii maali? Yeer jettee Hojii bara kan kee maali kan keetu guyyaa torban mana bulta. Wanni takka sirraa hin baatu si galee. No. Kana of. Wanni sirraa baatu akka ati jaartii nama guddaatii taa'e. Fiigini taa'e. Dubartii biraan barbaadu kan dubartii biraa akka jireenya kee keessa seentuun barbaadu. Abbaa manaa kee kophamatti barbaada. Isiifisi akkuma ajaa'iba kanatti haa kunuunsu rakkoota kan qabu isiatillee. No need. San irraan tarii malee sita biraan dabalatiin malee rakkinni takka hin qabu amshirii bakkaan isin haa ga'u. Ara isiin osoo isii agartee akkanayyuu hin jettu baga rabbi masaanuu si na godha jetti. Baga rabbi masaanuu si na godha jetti. Gaarii nama gaarii ta'uu irraa jechuu kiyya ba. Isii. Maal akka dangaarummaa isii abbaa manaa kiyya moo maal kiyya isiin? Sem. Aha wali qabdanii nama lama na horachuu heddani kaa. Asitti mee bar isiitu iyyuu ittimnaan si jaaladhee jiraan rakkoo hin qabu naan jette kun. Irraas isii eeyyamsiistee gara kiyya dhufte. Akkam isii yaan bar wannummaan nattummaa tole beektaa isiitu si jaalatan gaara wanta jaaladhu. Rabbi jireenya masaanuu na keessaa haa balleessu. Ani nama jaaladhuyyuu ka dhiiseef waan masaanuu qabuuf. Akka masaanuu hin ilaalin ati masaanuu waan itti fakkaati yaani siistarii ta'ee beektaa xiqqoo san akkasuma laala. Cirraas isiin xiqqoollee anatu guddaa. Isiin guddoo isiin xiqqoollee anatu guddaa akka obboleetti xiqqishuutiin laalallee. Jechuun akkan jaalatu. Laa jechuun si jedhe inni si jedhe malee waan akkas hin jenne bara akkuma seetti si barbaadu. Nadhiis bakka si'uus hin barbaadu qaraa ayyarii na qabde. Kayyoo mataa jabaatti abboo abdii rabbiin si haa laaffisu. Kan osoo ofumarraa dhiiftee ka biraa laallatte jedha abbaa. Ati immoo takka waan abdiin. Haali wadana mana yaa akiyoo. Abdiin anaaree jiraatee. Bakka waan ati keessan si tasgabbaa chaume. Bakka wanti keessan adeemas. Baya. Ayee abdii cululle. Habibi jiraadhu bakka. Bakka Mucayyuu jajjabeeffadhu. Ayyoo kabajumaan bahi mana kiyyaam. Bakka amma abdii fatiin addaan baatan jechuudha. Meeqoo hin jajjarin atillee. Tabiraa siisoo qaadhii si kalaas jimmaan keessa. Maa ani waa dhabe moo jechuun an isii fi kiyyaa filadhe. Jedha. Dhabee miti. Diddee jirti kaa kalaas maal goona reetira. Yaa namni garaa sii beeka rakkoon qabuun fagaattu godhe. Nayyee kalaas jajjabeeffadhu hundaafuyyuu nama bareeda fatilleen. Ayyee jabaadhu abdii sitti haa tolu sanyii qaba. Ayyee soora dhashte ayyee. Akkasitti jajjabaadhu kalaas. Ati obboleetti dha miriyaa. Kannima. Ta'u adada namni ijoolleen dhiirti lama fuutu maasha Allah jedha sadi maasha Allah jedha namni hin jiru dhumatee jira dhiirri hin jiru akkam godhan. Barsantaa muwaaru kana keessa shamaruma dhiira baay'ata jira. Shamara baata shamarri kun obboleeyyan keessan. Sinigale obboleeyyan teessan lafatti hafuu qabdi sitti tola. Osoo afur fuune osummaa wallaahi dubartiin dhumattu lafarra. Hundi namaaf afur fuudheen dhumattu. Kana jechuun rabbiin ilaalcha keessa sin galcheetiniin haga sadii afurii shari'aan kana mahayyameefi isunumaafi malee dhiira fi miti. Dhiira rakkoon qabu isunumaafi. Waan rabbi mirga rabbi isinii kenne kana isin warkaan balleessina. Baay'een si argaa jira warra kamitti barreessan jira.